Karrayyuu booda waajjira isaa dhaqeetan rakkoo naannoo Oromiyaatirra jiru itti hime. Oromiyaa keessatti namni akkanumaanii rashanamaa oola. Ma'akalaawiin asii cufamee Oromiyaatti bal'inaan banameeti godina hunda keessatti namni dhaanamaa kolaafamaa oola. Mirgi namoomaa bara wayyaanee caalaa sarbama. Hanni baras caalaa dachaa baay'een dabalee jira. Nagaan hin jiru, namni bahee galuu hin danda'u, loon irraa qalama, manni itti gubata. Uummanni nuyi bakka buune kuni rakkoo kee jira jedhanitti. Wanni misoomeedhaan illee miidiyaa irra malee hin jiru jedheen. Anana dhukkubee kan itti himu. Takka naatoo wayii fuula isaatii irraan gara. Dhumarratti yaa waan dhiyoo kana BBC irratti dubbadhe. Shimallis pirezidaantii jabaadhaa isa na jalaan tuqinii naan jedhe. Gaafas irraa rakkoon naannoo Oromiyaa akka isa biraa burqu naa galee jechuudha. Abbaan waraanaa, abbaan jeeqamaa akka isa ta'e gaafas naa galee akka takka naatootti hin qabne waan achi keessatti ibidda boba'aa jiru kana. Sadaffaa 2014 adoolessa dhumarra gaafa caffee irratti maayikiin irra cufan tokko gaafas waatu dubbadhee waa barreessee jeeqami wayii kaana rifaatuu san irraa na yaame gaafasis. Maal naan jedhe? Maaliif diina wajjin walii bilbiltee naan jedhe? Diinni kun eenyu jennaan Cuuccuu Allebaachoo nama jedhamu jira, miseensa Adeeppa ture. Namni kun akkamitti diina ta'a? Miseensa paartii keenyatti miti. Ammoo qajeeltoon paartii keenyaa mormituun keenya obboleessan jennee akkamitti kanaan diina jettaan jedheen. Dhiifama taa'ee bilbila kee dhaggeeffate jechuudha. Bilbila ani isaa xalafe. Kan baasanii xalafanii. Xalafee dhaggeeffataa jechuudha. Dhaggeeffata. Tole. Akkasitti dhaggeeffatan. Ayyee. So kun akkamitti akkana ta'a? Innis waanuma naannoo isaanii natti hime ani gara warra keenya irratti juntaan Oromiyaa irratti uumame hin jennaan. Innis natti bilbilee ganda keenyas kanuma jiraa naan jedhe gurbaan. Cuuccuu Allebaachoo kun. So kana xalafee dhaggeeffate akkana naan jedhe. Kun akkamitti ta'an ta'uu hin jedheen. Yaa wanni tokko hafu, wanni lama hafu, wanni biraa maalinni abboo ani amma yaaddoon nageenyaan qaba. Eegumsi narraa ka'ee jira. Yaada paartii kanaa amanee gurmuu adda addaatiin waliif bu'ee jira. Yaadni kun sirruma jedhe. Amma immoo yaaddoo keessa hin jira. Yoo eegumsa illee naa godhuu baattanii at least qawwee naa kennaan jedheen federaal poolisiitti naa himin jedheen. Nu sin ajjeefnu an abbaa biraa immoo nun galchu naan jedhe. Achi hedduutti yeroo sadii yaaliin ajjeechaan irra godhame. Eessatti yoom? Yeroo lama Adaamatti. Yoom Yeroo tokko naannoo jireenya kiyyaatti. Adaamaatti yoomiif yoom? Tokko bara 2014 yeroo yaa'ii caffeessan caffee adoolessa keessa yaa'ii caffee gaafa maayikiin irra cufan kaan tokko immoo 2015 ammas yaa'ii caffeetiif bu'ee toora amajjii gurraan dhala akkas. Kaan ammoo naannoo qe'eetitti sunis bara 2015 keessa toora bitootessaati.